afaan Oromoo afaan federaalaa ta'uu qaba kan jedhu barreeffamaan yaada waltajjii irratti dhiyaatuun adda duree ta'ee kan dhiyeessaa ture ana. Biyya alaa taa'ee miti. Maqaa koo jijjiiree maqaa namoota biraatiin barreessee miti. Isaan fuuldura dhaabbadheen qabsaa'aa ture. Afaan kun afaan federaalaa haa ta'uu gaafa jennu Oromoo saba kaan caala hunda caala jechuuf miti. Isa miti yaadni keenya. Jibuutiin afaan lama fayyadama. Eertiraan afaan lama fayyadama. Suudaan akkas fayyadama. Inni keenya akkas fayyadame rakkoon samaa innidha. Oromeef naannoo Sincaa biyya Sincaa. Oromeef Keeniyaa keessatti dubbatama. Oromeef amma ta'e Sidaamaa Hadiyyaa keessatti dubbatama. Beenishaangul keessatti dubbatama. Gaambeela keessatti dubbatama. Tigraay keessatti raayyeetti dubbatama. Amaara keessatti dubbatama. Bakka deemteetti bakka Oromeef hin dubbatamin hin jiru. Kanaaf Oromoon waan addaa waan ta'e osoo hin taane uummata bal'aa waan ta'eef isaaf mala afaan kun osoo babal'atee biyya kana dhaabuu ijaaruufis gatii qaba kan jedhu amantaa guutuu qabna. Heera mootummaa irratti kan taa'ee jira. Kana poolisiidhaan mootummaan federaalaa poolisii baasee jira. Afaan Oromoo afaan federaalaa ta'uusaa poolisii baasnee jira. Poolisii baasuu namoonni akka injifannoo xiqqaatti ilaalanii hojiin yoom jalqabame akkaataa kamiin akka dhumu warra hin beeknedha. Poolisii baasuu duwwaa miti kaabineen sagalee guutuudhaan murteessee mirkaneessee sagalee guutuu mirkaneessuu dhiisitii gaaffiin kun gaafa ga'u uleen nurratti bu'aa ture kanaan dura warra hin beeknetu waa'ee seenaa kana kaasa. Ani maalan beekaa hojii koo hunda keessatti waan guguddaa yaada xiqqaarraan jalqaba suuta isa guddaa mirkaneessuudhaaf adeema. OBN akkasitti uumame. Gaafa OBN uumamu kaameraan qabnu anteenaan qabnu. Akka xiqqootti daqiiqaa 30 sa'a tokko jana jalqabne amma kunoo ofirraa dabarree warra kaan hammannee kan warra kaanis dabarsutti gallee jirra. Afaan Oromoo poolisiidhaan mirkanaa'u isa duwwaa garuu miti. Isa duwwaa miti. Maalaan guyyaa guyyaadhaan hojiin hojjedhu Amaariffaa fi Oromeeffaan dabarsaan jiru. Muummichi ministeeraa Oromeeffaa fi Amaariffaan barsiisuun aadaa haaraa barsiisuu miti. Wanta akkasii baramee jira Itoophiyaa keessatti. Aadaa barsiisaa jirra. Afaan kana lamaaniin ergaa dabarfachuun namni kaan Oromeeffaan ergaan darbuu akka qabuus akka danda'amus akka amanu gochaa jirra. Isa duwwaa miti. Sagantaa kee har'aa irratti suma har'aa irratti namoonni naannoo garaagaraa dhufan hooggantoonni kabajamoo obbo galatoomaan jenne afaan Oromoo dagaagaan jiru kun ta'ee beeka dhageenyee beennaa kan dhageenyeen beennu kanaan dura kan ture keessummaa waamneetu naannoo biraarraa keessummaa jecha afaan keenya dhiisnee afaan jaraan dubbanna. Amma keessummaa waamnee afaan keenyaan dubbanna afaan jaraatiinis dubbanna jarris afaan keenya shaakalu. Kanatti ta'aa jira. Gaaffii kana waggaa 10 booddee na gaafadhu. Gaaffii kana waggaa 20 booddee na gaafadhu. Yeroo OBN'n uumamu namoonni baay'ee hin cabaa eessayyuu hin ga'u dhaabaa dhibboon jedhanii jiru. Har'a garuu nu gargaaraa jechaa jiru. Kan poolisii kanas akkasuma. Wanta akkasii kuni abjuu duwwaadhaan miti hojii barbaada. Hojii guyyaa barbaada. Aadaa jijjiiruu barbaada. Sirna jijjiiruu barbaada. Kana keessatti kan dhugoomuu danda'u. Kanaaf sirna barumsaa keessatti hojii guddaa hojjechaa jirra. Hojii guyyaa keessatti odeeffannoon afaan kanaan akka darbu gochaa jirra. Namoonni kan afaan kanaan gargaaramuun seenaa uummata Oromoo baruun kabaja ta'uusaa akka baran gochaa jirra. Kun oolee bulee bu'aa akkamii fida kan jedhu walumaan laalla. Injiraanna waan ta'eef rakkoo hin qabu. Gaaffii afaan Oromoo kaasneerraa seeraanis deebisaa jirra. Hojii guyyaatiinis mul'isaa jirra. Oolee bulee hin mul'ata naannoleen baay'ee afaan Oromootiin barsiisuuf qophaa'aa jiru. Ajajnee miti.